Benkonne bokke fahana, benkonne bokke fahana. Gurguddan keessa yaa'e xixinnaa godde fahana. Iyo ya babo biraya dangula Galatoomii Siinboonee Addunyaa industry muzika oromo keessatti namoota yeroo gabaabaa jedhamuu danda'u keessatti maqaa isaanii sumuduu danda'an keessaa isii tokkodha. Weelliftuu Siinboonee Addunyaa. Egaa qaammee keessa kan jirru har'a hagayya 30 borummoo qaammee tokko waa malee miti qaammeedhaan kan jalqabe. Yeroo kun dubartoota Oromoo dhugaadha qaammeen jechuun jala bultii waggaa haaraati. Garuu immoo dubartoota biratti akka addaatti kaafamti jedha. Qaammeen aadaa Oromoo keessattis ta'ee aadaa biraa keessatti yeroo jalqabaatii fi kan dubaroonni ba'anii itti wal arganidha. Egaa akka beekamutti dur akka maatiin jedhanitti gabaa deemuun hin jiru, dubaroonni iddoo adda addaa deemuun hin jiru, waamicha adda addaa kana deemuun hin jiru, manni barumsaa hin turre. Garuu yeroo tokko itti kan wal argan, waggaatti yeroo tokko wal arganii dubaroonni jechuudha manaa bahanii itti kan wal arganii taphatanii. Waan garaa isaanii wajjin guyyaa guutuu taphataa kolfaa waliin oolanidha. Roorroo isaaniitillee yaada isaaniitillee kan ittiin ibsatan haasawaa keenya irratti walleeleen kan shamarranii kan dubartoota addatti kaafamu yeroo akkanaatti egaa yeroo hiriyoonni isaanii kennamanfaa kan akkanatti keessa jira. Fakkeenyaaf sirbuma kan kee keessatti kashiyaa kashii goommana dubramaa jibbuu gatii lollamaafaa jedhan. Tiinish girmaatillee walleeyyisii kan shinooyyee keessatti gurannoon maa dhoqqooftee hiriyyeen deemuuf kaate yaayyuu maal qophooftee faajan mee aadaadhuma kana keessa guddatte waan ta'eef haala isaanuuf kaate. Durgaa alatti bahuun hin jiru akkuma siin jedhe kan alatti waan hin baaneef guyyaa qaammee sanaa margarra buufata. Maaliif keessa dubara keessaa filateeti margarra buufata. Gaafa margarra buufate sana maatiitti ergata. Barana kaadhimamte ishiin jechuun margarra buufannaan ija buutee ishiin dubartoota keessaa seeroo jalqabaatiif kan hangafaati siima jedhamu. Achi maatiitti ergata. Marga ergate isaan booda bara dhuftee hin heerumte jechuudha. Amma dubaroonni mana sana dhaqanii bara ishiin heerumte sana maatii boochisu. Akkamitti hiriyaa keenya nu jalaa deemtee boochisanii maatiillee yaadatanii waa'ee ishii kakkaasaniiti. Deebisanii immoo dubarri akka qaalii taate mana keessatti akka jechuun haadha waan meeqa gargaarti, bishaan waraabdi, waan hedduu maatiidhaaf. Deebisteeti immoo akka qaalii taatees hin beeksisti. Garuu walaloo kee keessatti gatii lollamaa jeeti xiqqeessaa oola. Gabbarree jechuun gatii lamaa qofa miti. Garuu gabaanumaa daraa achiis dhufaa fudhattuudha. Kan 12 dhuma jiru. Kan 12 oliillee ta'uu danda'a akkuma naannootti. Roorroo dhuma dubartii ibsuudhaaf malee isaan gatii lamaa ta'aniiti miti. Iyyeen gaada daawwattoota keenya kan jalqabne gara xumuraarra jechuun walleelee isaan dhiheenyatti baafte keessaa Siinboonee Addunyaa garuu 1998 yoo inni dogoggoruu baadhe naannoo saniitti amboorraa jalqabdee iddoodhuma dhaloota keetii mee haala jalqabbee muuziqaa ijoollummaa keetiin wal qabsiisuuf kaase. Ijoollummaa keeyyaan gaa akkuma nama kaamiitu mana barumsaa keessatti ni jalqabe. Mana barumsaa keessatti kilaba adda addaa. Kan HIV yookaan immoo mana
awwisoo mana barumsaa na cuftu jira kan sirbitu achuma keessatti hin jalqabe. Gara industiriitti seenuun hoo gara waraabbii muuziqaatti? Gara waraabbii muuziqaatti bara ani 97 jechuudha maatiin keenya ani ganna ganna nan dhufa as Finfinneen ta'a daadaa kubira jechuudha. Achi macaaftu lama jira dur baandii gadaati jira. Achi ji'a guyyaa 15 walgayiitu jira. Walgayii warri macaaftu lama wal arguu baandii gadaa in sirbaachitti. Isaan faana laala ganna ganna naan dhufe. Achi waltajjii gubbaa irratti yaa rabbi yoom mananis akka addisuuf urgaasaa naa waltajjii bawaa nama barbaadhaanii faa zariiwwan wadaajoo faa. Achi otoman jedhu osuman sagalee isaanii kananis yoo waltajjii akkanaa kana Finfinnee kana keessatti sirba otoman jedhu isaan booda 98 sirbataajuu bokkaan roobee jalaaqabee sagaleen koo yeroo sana immoo istiidoo qal'aadha baay'ee daa'imummaarra waan ka'e sagaleen koo illee yeroo sanatti waltajjii baandii gadaan kadhe malee otoo taajuu biraa dhufee bokkaan roobeen sirbiin. Waltajjii kadhadhee sagalee koo sirba finishqannootiin jalqabee achittis ganaadha sagaleen kee sagalee daa'imaati waltajjii irra ga'u garuu cimtuudha jabaadhu jedhanii achii muuxannoo koo istiidoodhumatti ijoollee jalaa qabuudhaan Mustafaa Shilillaa Yabaddannoo kan jedhu jalaan qabee zarii wadaajoo laalee yaati tibbe hojii kee laaleen si jibbe Oromoo si jibbe. Kan jedhu zarii wadaajoo jalaa nan qabe akkuma akkas jedhu wallistoota bebbeekamtoota jalaa qabu jalqabe. Kan hojii jalaa qabu namaa hoo goota bal'inaan kaafna. Albamiin kee inni jalqabaa bara kam ture kan bahe albamiin kee inni jalqabaa? 99. Mee eenyu fa'aatu irratti hirmaate? Kan inni hojjedhe Saamii Abbaa Keebar. Istiidiyoon Saamii Abbaa Keebar walaloo fi yeedaloo kan na gargaaree anuma arbadhaaniiti. Akkasii egaa guyyaa 15 qofa gabaarra walii wajjin suni manni muuziqaa akka carraa ta'ee hin cufame kaasetti sunis namni naa baay'isu hin dhabame nama biraatti immoo kennuufis yeroo sana namni naan walii wilii godheen du'e obboloonni immoo ofuma keenyaas maxxansiin otoma jedhani isaanis mana muuziqaa cufanii badanii achumaan hafe. Weelliftoota Oromoodha isaan rakkoodhuma industirii muuziqaa Oromoo keessatti uumameeni. Tokko sadarkaa jalqabaatti manneen muuziqaa hedduun sababuma koopiraayitiitiin gurgurtaa seeraan alaatiin hinkisaaranii kuuniin cufamanii cufamnaan ammoo walumaan hojiileen akka keetii jiranis walumaan amma albamiin kee bahee waggaa guyyaa 15 keessatti manni muuziqaan sun cufamuuni. Siinboonee albamii si jalqabaatiin hagas mara egaa dhibbaan gabaa keessatti uume isaa hagas mara maaliif uummata biraan geenye waan ta'eef garuu sirboota isaan keessaa. Wal caalchisuu ni ulfaata kan keessaa sirba Arsii. Ashaashirree haddoona hayyaa kootuun sirbina. Ashaashirree gadaan kan keenyaa kan Oromoo ashaa jettee birriin gammadaa birrii kan jedhu. Muuziqaan carraadhaas yeroo tokko tokko garuu gaafas 1998 irraa jalqabe hamma 2013 koonsartiilee garaagaraa irratti hirmaachaate kan turte keessumattuu muuziqaalee hedduu artistoota jalaa qabuudhaan fakkeenyaaf albamii 1998 kan Abdusalaam Fandii Sheefaa wajjin ta'uudhaan kan Ibroo Sheefaa waliin ta'uudhaan baasan irratti jalaa qabdeetti jirta. Kana malees albamii 2001 hidda sanbaleedhaan kan jiru ture. Achirratti nuu wallee 4 immoo kan naan jee Abdusalaam Haajiidha. Hanga 2006 bahe kan sirba Arsiif Baalee hunda. Mee waan kana nuuf kaase? Ani fedhii aartiin baay'ee na keessa ture. Yeroo sanatti immoo miidhaa hedduutu ture. Hojii hojjettee gabaarra oolfachuuf, istiidoo kafaltee bakka yaada keetii galmaan gahachuuf, istiidoo nuti immoo akka garaasaatti hojjetee sirba afaan Oromoo baasuuf miidhaa hedduutu ture. Waan amilee si cabsuutu ture. Cimina keessana baandiin tokko ijaaramee deemteen hojjettu. Yoo baandii tokko dhuunfaatti banatte yookaan miseensa mootummaa ta'uu qabdaa yookaan immoo warra mootummaa jala seentee miseensa yoon ta'in hojjechuu hin dandeessu ture. Miidhaa sanatu ture artistoota irratti jechuudha. Kan immoo akkanumatti cimees keessaa of baase suma jira.
angaa gidduu kana keessatti tuma kun jiru baandiin gadaas akka carraa ta'een diigame sagantaan adda addaa Finfinnee kana keessatti qopheessuu ni nafe achi gidduutti nan dhiise waggaa torbaaf utuman taa'uu utuman mana keessa taa'uu sirboota nama jalaa kuman duraan qabu baree sirboota adda addaas iddoo deddeemee nama jalaa qabaa ture achi bara 1994 biyya Saudi Arabiyaa deeme gaafsa nama inni mana muuziqaa illee amma mana muuziqaa naasan hojjettee illee akka kaasettan gurguranne manni muuziqaa hundi cufameera sababa koppiraayitiitiin wanti hundi gara wantiitti deebi'eera namni kaasette sirraayis bituu hin jiru kiliippii babbareedaa hojjechuu qabdaa sun immoo maallaqa si gaafata waan ta'eef of danda'uun qaba jedheen biyya namaa deeme achittis immoo fedhiin aartiin mana keessa ture. Achi sagantaan adda addaa gaafa qophaa'e gaanis akka mansiin jedhe waltajjii adda addaa asitti sinuma hojjechaa ture carraa kanaan achitti sagantaa adda addaa oromoon achitti qopheeffatuun hojjedha isaan booda mana hidhaa sababa sanaan mana hidhaan seene egaa ji'a jahaaf guyyaa 15 seerri biyyattii sana asumaa imbaasiitti kenname viidiyoon sun imbaasiitti kenname uummata kakkaasaa jirti yookaan immoo miidiyaa uummanni. Uummata biyya Itoophiyaa keessatti jeequmsa kaasee uummata ficcisiisaa jiru kana hojjetaa jirti jedhame akka numti qopheesse itti gaafatamtuutti ani garuu sirbaa fana affeeramee dhaqe akkanani sagantaa sana Saudi Arabiyaa keessatti qopheesse uummata jeeqaa jirutti yeroo sana karaa mootummaa lamaaniin nyaatame. Akkuma seera biyyattiittuu sagantichi hiikoo barbaade haa laatamuu fi garuummoo Saudi Arabiyaa keessatti hanga sirbi dhoorgamaa ta'etti. Namni immoo seera biyya tokkoo cabsee seeroma biyya sadiitiin gaafatama waan ta'eef Siinboonee egaa mudannoodha kunis maali? Cimina na keessatti tolee dhufe fedhiin aartii dur qabu caala edaa ammana anuu aartiin beekame biyya dukkan manni hidhamne keessatti nama sababa kootti nama torbatu qabame mana nan sirbaa nan bu'aan beekanii akka carraa mana kirraa kireeffadhe malee waa'ee koostirii koon beekanii gaafa seera isa yommuu federaala biyya mootummaa lamaan bulte Saudi Arabiyaa mootummaa amantiitii fi mootummaa federaalaatiin bulte ana kan na qabe warra amantii sana warra muuxawwaa sana na qabe warri muuxawwaa sun si qabu jechuun. Waanuma muuxawwaa murteessa. Eegaa shari'aa biyyattiiti jechuun sirna shari'aati seera shari'aati hojiirra oolchan waan ta'eef. Mee Siinboonee ni deebite san booda gara Itoophiyaatti. Deebiteeti san booda egaan albamii baasuun akkuma kaafne hin danda'amu ammallee agas maraa miti albamiin baay'inaan hojjetamaa hin jiru sirboota muraasa walliftoota muraasatu albamii baasaa jira. Garuummoo. Siinboonee singiloota garaagaraatiin keessumattuu viidiyoo kiliippii hojjechuudhaan humna guddaadhaan kan dhufte lakkoofsaan muraasa ta'uu danda'u Siinboonee kun garuu lamma dhugaa deebitu waan jiru. Akkuma siin jedhe amma yaade naa ta'uu baatu amma yaadillee hojjedhe jechuu baadhu jechuudha amma fedha koo yookaan amma mul'achuu qabu hojjedheellee jechuu baadhu garuu sun xiiqii na keessatti ture dhufee akkuma dhufeen sirboota. Sadiin gadhiise isayyuu waggaa lamaa fi waggaa sadii keessatti jechuudha amma kiliippota jahaan qaba kan inni yoo kana gadhiise jechuun akkan dhufeen anoosuman qabaan hojjedhee. Deebi'ee uummata immoo naannoo sana keessatti uummanni keenya rakkoon hedduu mana hidhaatti dararaa ture kan waggaa meeqa murtii tokko malee mana hidhaa sana keessatti dararamaa turan uummatuma jechuun Itoophiyaa kana jechuudha akka guutuutti uummatoota achitti dararamaa jiran keessi. Dallooti fakkeenyaa fi muuziqaan obsiidha. Yedalloon obsiif hojjette dhuguma san dubbachuudhaaf kan aan akka nama muuziqaa dhaggeeffatu tokkootti kan hin dinqisiifadhuu fi rakkoodhuma jiru nama. Jechuun laalaa ibiddaa namuma ibiddii irra bu'eetu arka beeka waan ta'eef Siinboonee baqannaa keessatti waan sirra gahe waan beektuuf natti fakkaata mee waa'ee isaanii waa'ee muuziqaa isaanii nuuf kaase. Mana hidhaatti yaadni sun yeedalloon sun kan naa dhufe akkan baheen immoo nama abdii jedhamutu ture kan aadaa jira isaana walaloo isaa naa hojjedhu jedhee abdiitu naa hojjete walaloo isaati yeedalloo isaa namatu hojjete waan ka'a manni hidhaa sun baay'ee ulfaataa ture. Malas mana hidhaa jechuun biyya sana keessatti tokkoffaadha mana hidhaa sana keessatti yoo rabbi si arge malee namni siin argu muuxawwaa si qaba
achi keessatti ka yaanni hundiyaati abdii jireenyaan qabdu dhuguma biyya kana keessa maaliif namoota nama ajjeesan jedhamanii hidhamantu jira namoota du'antu jira achi keessatti namoota isaanii akka muxawwaatti ajjeefamee nama ajjeesan jedhanii faa waggaa sadiin booda edda hidhaniin booda immoo ajjeesantu jira waan shariyaan sun eeyyameedha isaanii ittiin si adaban hidhaa qofa miti immoo kan ittiin adabamaa ba'an mana murtii waan nutti kenneef hin garafamta. Cubbuun keessarraa haqama waan jedhamuu fi guyyaatti 40 guyyaa 15 rukutamta. Kanaaf baay'ee ulfaataa ture manni hidhaa suni sana keessattan yoo rabbi achii na baase waan jedhuudhumaan. Jireenyumaa Siinboonee Addunyaa indastirii muuziqaa Oromoo keessatti dabarsitee mi'a akka walii galaatti waggaa ilaaltu akkamiin gamaaggamta akkamiin ibsita? Waan namni waan hunda walumaan namni. Aartii yeroo baay'ee aartiin Oromoo bakka kana hin geenye aadaan isaan ibsamnee maaliin jedhama waan uummanni keenya dhabe aartiin keenyas dhabe biyya mirgi keetti hin kabajamne aadaa keenya ibsatu biyya maalummaan keetti mirgi kee maalummaan keetti hin kabajamnetti waan keessa kee dubbattee hin ibsatu wanti yeroo nuti dabarsine ani dhugaadha egaa akkuma sittiin kana macaaftuu lama keessattis xiqqoo maalummaa Oromoo argaan ture. Aartii kana keessattis miidhaa nurra gahaa ture walumaan argaa turre kanaaf amma immoo yaada tokko lamaan ibsachaa jira wanti hundi aadaa kee mul'isuun eenyummaa kee mul'isuun waan xiqqaa miti aanaaf jechuudha kanaaf kanumatu nu rakkisaa ture aartii keessattis miidhamuma sanatu nurra ture waan uummata keenya keessatti ture aartii keenyas miidhaa ture akkasi. Amatti. Kunoo carraayyuu arganne har'aa aniifatu wal argine akka barbaannetti. Haasa'aa jirra anaaf sunis jijjiirama. Mee Siinboonee muuziqaaleen garii gabaa keessatti fudhatamummaan isaanii dhiibbaa'umtummaan isaanii gargari amma sirbi dhiyeenyatti mammuu gadaa waliin hojjetanis jira muuziqaan sun muuziqaa. Maammoo Gadaa wajjin gammachuun qaba hojjechuu koo. Maammoo Gadaa nama seenaati, nama seena barsiisuu fi nama waan meeqa dararamee as ga'ees umurii kana ture ani waggaa sirbi sun waggaa 25 dura bahe nama biraa wajjin nama biraa jalaa qabe amma riimiksii godhaniiti irra deebinee hojjenne. An carraa waggaa 25 booda. Nama kana wajjin wal arge hojjechuun koo nama seena qabeessa kana wajjin gammachuu guddaan natti dhagahamaa jira. Tokkoffaa lammata gara muuziqaatti deebi'u lammaffaa immoo anumtuu carraa kana argadhee nama seena qabeessa kana wajjin hojjechuu koo gammachuu guddaan qaba. Viidiyoo kiliippii isaatis waggaa ilaaluu dhugaa karaaktaroonni walistoota lamaanii yookaan immoo abbootii aadaa. Dubbattoota siif isa bakka bu'anii garuu immoo karaaktaroonni jiru. Egaan gaaf koomeedii siin fakkaata. Fudhatamummaan isaa. Dhiyoo kana gadhiifame egaa fudhatamummaan isaa akka haaraa ta'etti baay'ee namni ilaalaatu ni jira. Yeroo tokko tokkotti irrattis ilaalaatan jira bareeda waan jedhu. Mee Siinboonee jiruuf jireenya ishee keessatti egaa reefullee naaf kaaftee turte albamii jalqabaa yeroo hojjettu Anwaar Badhaanii ishee wajjin ture jechuun walaloo fi yeedaloo fa'aa qopheessuudha. Namoonni birootis hirmaatanii jiranii sanuma keessatti ammoo jaalaltiinis uumamtee amma akka adda baataniin beekame waan ture nuuf kaase. Namni egaa carraadha waan hundi. Anatu yeroo sanas biyya namaa deeme achis deeme natu fudhate biyya sana keessatti. Maaliif akkuma nama siin jedhu kana carraan aartii du'aa ture biyya kana keessatti waltajjiin adda addaan hojjetamuu dhaabbateera manumatti deebi'an. Kaasetti hojjette akka hin jiraanne kaasetti istiidiyoon baay'ee dabalee ture namni kaasetti sirraa hin bitu jireenya aartiidhaa baay'ee ulfaataa ture yeroo sana keessatti. Anis erga wal fuunee waggaa lamaan booda ilmoo arganne ilmoon kunis immoo maaliinis akka guddatu sanas na yaade
achinan deme ergan deme mo visa ergefin biye sanatti fudaddeen ergan fudaddeen booda otuma media kana wajjumaanu jennu nani bira qabame qabame nan galeega edasiinis bittutille dufe ture ga adeet qillensu maddaan fageenya keenyatu jireenya keenya sadda fageesse ammoo maadre jirti Siinboonee ne bultijaarette jirti mo jalalle damo Gaba funan desi dan injin male. Lek bulti ni ga, bulti la lera. Amma ni bulti la mangkap, bulti la maga fun singer atau artis ranjara. Kayong koning ganama mana bay gal mana angin. Kalau sa bulti unda office gan na aja je, cara kan. Nargat dah cara artis kanatten. Sena lah tak keral tokol le kerana ni nerebe kamature ni morgana si juana tita si yala ture cara sunis jalal develop cara sunis nafpena mai ethan sene amma si mu intan irgantane aniga amma arti jinan jira Siinboonee wal tajirati ni kasu stone ni gara-gara dan dating wantan ni macam dan dating gara-gara nama jira Siinboonee wal tajirati baik cum tur aja. Ani ga nama tu sih sama lewai ke Siinboonee ulfat ada. Ani baik wal tajina nujudna. Hamma maralle oji coach ala be kamti kan nakin wal tajina. Oji amman nujud. Ekadan deti kau itu mata kau phone berarti lengkas cuba wal tajiga ru yero baik nujud. Hotel iban nujud. Ibadat daratin anu argama seganta guda daratin anu cipta wantaji. Amamu kan unfa kote yu mak aku tini banat injera seganta dada ibadat darat bandi mata kote proses asafita eram bandi. Hujilin kalau tiga gara tin hujat sama jiran. Gama Siinboonee ni cila afan kanak kanak ti wanti amu hujat charger tu hegrade af malha egatu. Ani ada ratan tiga fadle. Wa undu makaysa dulse ada rutin itu untuk amne meka tu jira. Aku menduran si ibse itu ada itu tu jira. Kami kova ada an ati tu jira kan dua bara. Itan se ada cita kan dua baron ni jira mana iratis tay mana dua barat mana dua barat. Di koyo ro darwele mulu fatu ojete male itu kam. Emilia kat ojete muka beti ino ojete amne kana fama. Ani kan cerita ranjar berakan orang beri kan cerita khabar dari rufu fandema. Albi ibu tu dah moga rasanya serka. Albi iba jadi kabira. Amma amma fi adu tini titit ye fat itu jira. Adu tini sun wajatamu kabuan jadi ada firu afisan maafan biru kenyera. Aku industri muzik awal mungkin satu jalan ke satu ko, ama sederka jecun ada ni Siinboonee ada kancida itu gara-gara cini jero, baik inan jero romaya ke satu. Kerumu walisan walisah cida walisah walih cida jami seni n specialize gua dekana mu aku hoji tika bati jero hinari gitu. Kunik awal toko of dende. Karena ratu hoji cun mata esatin industri gudah ada, magala gudah ada malafi. Weelliftuu industri terkait dengan dunia tu, biar kami juga saya odi mesti Weelliftuu ni jadi ada kofat ayeh fatani hoji tani fi bateri dan berbad mengkumak itu. Karena aku karena ratu hoji wanti lal tu mal. Namni ada ofi mulai su, namni wan abe berbadu. Nama ofi saat itu tas gabai ukan mujarat itu wan nabe meuka wan dua tak fesan fita. Man romo kan ofi saat itu umaf ofu maafu tas gabai amat las tas gabai le oje cuba nanggatu ku ada saya bisa cuf yero gababa kes. Karena karena ti arti romo le kan bakaya ti si ngesis nev sabab karena ture amamu fundur dia orang bere numat ibsa. Akasumas alu tabar si sahufna wajar ramu fakinya fakamin bayi entur. Namun fakamin serbu itenish tur. Itenish ra jitu danye turte. Jitu danye ra wajar ra ibsa catur. Fakamin gelap de adang kenyat abah majer aje catur.
barana garu galata waaqa baay'ee jijjiirama hedduutu ture. Qaamni dubaroonni qaamni sirban amma faayibii irratti yeroo baay'ee nan laala baay'ee babaachichaa jira. Akka itti dhaloota kan barsiiftu dhaloonni nanarraa sirraa kan barachuu qaba. Kanaaf mee fuuldura keenya itti ifa malee amma waan kana jennee as geenye irras as teenye irras ta'ee si ibsuun qabu aartii keessa. Sareen sareen nyaatte baaboo irmiin ilkaan fitte baaboo walitti hin deebiin baaboo daakuu bishaalitti baaboo baaboo tabbasaan qalli turre erga daangalle. Erga daangalle. Walaloo sirba kanaa caalu hundeessaatu naa hojjete. Rabbi lubbuu isaa amaaru. Baay'een jaaladha sirba kana. Yaadannoodhaa saatisi. Ammallee kan inni hojii sirba geerarsaa naa hojjete tokko jira. Isas yoo rabbi jedheme birraa dhuftutti. Nan gadhiisa jechaan jira. Kanaaf sirba kana baay'een jaaladhaan. Eenyuudhaan geessifatte indastirii muuziqaa Oromoo keessatti? Ani hunduma isaaniitu nan jaaladha. Irra caalammoo ani yoo san maaliif yoo san weellisaa qofa otoo hin taane akkasis beekamees nama walleellee namoota hedduuf kennaa jirudha yeroo ammaa. Innu gargaarsa guddaadha. Nama cimina kee wajjiniin dhaabbatee cimina isaatiin si gargaaruun waan guddaadha yeroo ammaa. Namni waanuma beekuun wal gargaara yoo san baay'een dinqisiifadha. Nama qudhuunis waan tokko beektee dandeettii namaa argitee yeroo hedduu gaaf manneen muuziqaa turanitti nama sagalee cimaa qabu arganii filataniiti isaaf maallaqaan bituu walloo fayyadalloo eega manneen muuziqaa sun badaniin booda namni dandeettii qabu ifumaaf sirba malee namaaf kennuun nama qudhuutu namaaf kenna kan waliif jedhina yoosan geetaa'un. Dhuguma jette. Baay'ee galateeffachuu qaba dhugaa. Maaliif cimina isaa kana anillee kana jedhee irraan fudhanne amma yoo naa gaafadhee siin dhaabne naa kennis hin jenneen akka carraas ta'ee egaa fuulduratti na yaada sarara too sirba tokko argadhee natti tola. Maalinni nama waan sii godhe qofaaf miti ilma namaa kan yaaduu qabdu. Namni kun muuxannoo isaa sana ofii isaatii hojjechuu otoo danda'u. Ijoolleen amma isaan inni baase ijoolleen. Akkuma Oromiyaatti ibsanii miti akka Itoophiyaatti akka Afrikaa irra keessa jiru Andu'aalam kana fudhadhu mucaa'oo kana eenyu magartuu fudhadhu ijoollee ciccimina isaanii duuba eenyu jira yoo jettu yoo santu jira. Kanaaf inni Oromoof qofaaf otoo hin taane akka Afrikaattu mucaa galateeffamuu qabu jedhee yaada. Warri kaanis gaa amma kana jechuun akka ati na gaafatteef dinqisiifatte otoo naan jettee waan jetteefani kan hin dinqisiifadhu isa. Mee egaa egereedhaaf waan kanarra fooyya'aa ta'e qabannee akka walitti deebinu abdii qabna. Garuu wanti ani hin kaasin kan waan kana otoo hin kaase jettu. Namtuu jiru. Namoonni galateeffattu indastirii muuziqaa keessa. Muuziqaan namni hedduun si cina dhawu dhaabbateedha amileen. Tokko uummata Oromoo hunda nan galateeffadha. Osoo isaan sirba koo dhaggeeffachuu baatanii osoo irra guddaa mootoo yeroo adda addaa waltajjii irratti na waame uummanni koo na wajjin uummata koo wajjin bashannanii gammaduu baadhee amma na deemee hojii mataa kootii uummadhee yookaan immoo dhuunfaa kootiin hojjedhu ture uummata Oromoo baay'een galateeffadha. Ittaan sun immoo namoonni waltajjii
irratti akkan hojjennu yeroo sagantaa qabatan na gargaaraa turan jaagamaa taaddalanan galateeffadha. Egaa weellistoota hunduma isaanii nan jaalladha. Bakka isaan jiranitti isaan biyya keessa jiranis isaan ala jiranis kan sagalee jalaa qabes kan dandeettii kootiin jabaadhu naan jedhanis baay'een galateeffadha. Akka dhuunfaatti immoo egaa sirboota baaboo koos ta'ee qaammee koos ta'ee waan danda'uun na bira dhaabbate Tashoomaa Dirribaa baay'een galateeffadha. Egaa yeroo kana namni ispoonsarri si barbaachisa maal si barbaachisa namni himte amilee keellee jabaadhu siin jedhu si barbaachisa namni egaa ana aartii irratti obboleessa koo baay'ee kabajuuf baay'ee jaaladhu Tashoomaa Dirribaa sanan galateeffadha. Hayyee guddaa galatoome. Hayyee gaa daawwattoota keenya qophiin keenya wallee bara 2013 inni 52ffaan kanarratti raawwateeti kan jiru bara dhufu 2014 waggaa haaraatti fulbana lamanatti fakkaata. Fulbana lamarratti ammoo qophii haaraa walleetiin kana walitti deebinuuf zamar kunuunsi gaanaa ture hamma torbanitti hamma bara dhufuutti horaa wulaa jennee jirra.